Kana jechuudha takka si keessa buusee takka if keessa buusuu wallaalta. Uumaa tun takka. Firoomtum. Ibsaa natti na hanjamin natti na hanjamin wanni tun afaan jirti. Taa'ee sitti Afaan hanjamutti jiru. jirti natti na Sitti hanjamutti jiru. Natti na hanjamin. Ati wanni ati godhaa jirtu kun maali silaa akkami eenyullee lola jalaa ofe. Bikka ati an leenca an leenca jettee akkanatti mataa keetii ol qabdee taa'aa jirtu kana yoo an jeedaloo si deebisuu baadhe tarra keetti tarra jettee if jala harkuu dadhabde kana wallaahi yoo an biyyee si nyaachisuu baadhe an namaa miti. Kana jechuudha takka si keessa buusee takka if keessa buusuu wallaalta. Uumaa tun takka. Firoomtum. Ibsaa natti na hanjamin natti na hanjamin wanni tun afaan jirti. Taa'ee sitti Afaan hanjamutti jiru. jirti natti na Sitti hanjamutti jiru. Natti na hanjamin. Ati wanni ati godhaa jirtu kun maali silaa akkami eenyullee lola jalaa ofe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota keenya jirra jirtu jecha baattan isiniin jecha alhamdulillah ni jirra. Arraan tana faayizaa maal qabattee dhufte jechuun keessan hin oolu waniin hin qabadhee dhufe arraas waan ajaa'ibaati waan nama gaddisiisurraahi waan nama suukanneessu jechuudha. Raayyaan akkuma agartanii isinillee maal deebi'ee jira. Dhiyoo tanaas agartanii jirtan viidiyoo mareetiin isiniif gadhiisee jira. Ammaan tanallee deebi'ee jira. Akkamitti deebi'ee jettan dheengaddaas manatti itti seenee akkas godhee arraan tanas jechuudha. Waan hin taane shugguxii fi kana kanaan rabbiin gaa guyyaa kaaye malee hin fuudhu lubbuu. Yaani rabbii ka uumee fudhata guyyaa guyyaa malee hin baatu jechuu barbaadeeti. Arraan talee akkuma isin argitanitti akkuma isinillee agartanitti jechuudha. Ni argitanii anillee waan inni harkarraa hin dubbadhe ta dhageenyu caalaa waan inni harkarraa hin dubbachuu jira. Aariyee jechuudha. Akka dheengadda aariyee maal godhetti har'aan tanaas lubbuu isaarra dhaabbatee jechuudha. Tanarraa yoo aseenillee hawaa. Tanarraa raayyee ani eetiin ciisu jira malee na dhukkubee ciisutti hin jiru hangana bichaa beeki. Ati har'a immoo irra jiraachuudhaa fi har'a meeshaadhaan qabaa irraan jiraa jechuudha. Har'a akkaan fedhan godhuu danda'a sammuu isaaniitti illee taphachuu hin danda'a jettee ka yaaddu taate yaadni keessa hin milkaa'u rabbii wajjin. Maaliif ka taate har'aan tana ati yoo meeshaa qabaatte nutis rabbiin nu wajji jira. Obboleessa kiyya gad dhaabbadhu takka irra lama lamarra sadii gad dhaabbadhu siin jee gad dhaabbachuu diddee. Ani na dhukkubee ciisutti hin jiru akka mataa kiyyaa akka faayizaadhaatti ilmi namaa namuutu ni guyyumaa xiqqoon ciise jechuudha. Ammoo maaliin firoo akkas godhaa miti gaddaan dhalee ni beektan isinilleen. Innilleen ni beeka. Firoon ni beeka. Dhaleetiin ciisu jira malee na dhukkubee ciisutti hin jiru jechuudha. Maaliin firoo akkana godhaa miti raayyaa naatu sisii gabbaa. Ibsaa natti na hanjamin natti na hanjamin wanni tun afaan jirti. Taa'ee sitti Afaan hanjamutti jiru. jirti natti na Sitti hanjamutti jiru. Natti na hanjamin. Ati wanni ati godhaa jirtu kun maali silaa akkami eenyullee lola jalaa ofe. Eella fi Natti na hanjamin faayidaan gartee miti. Anaatu sii gabbaa. Tamaam. Ati irraan tana sammuu irra qabaatteetiin ufnas irraan qabaa hara meeshaas niin qabaa akkaan fedheen isa godhaa yoo keettee wanna taatu taate ilmi namaa tokko ta'ee kan kophaa dhalatees hin jiru. Ilmi namaa ilma namaa ta'ee ilmi namni namaa waliin dhalata. Tamaam. Arraan tana tibsaa akkana goote ana ta dhalaa ana faayizaadhaatutu asirraa dalaga. Mash inni si ari'ee ana ammoo biyyeen si nyaachisuu ta'e inshaallah rabbii wajjin rabbiin na gargaara. Ammoo kabajaadhaan ilma Oromootu gattaa ijeessa kadhadhe. Hangam takka isa kadhachuu jira agareetiin jira viidiyoodha. Dheengaddaas akka ilma namaattiin sitti dubbachuu jira jechuudha. An jecha dhiira ammoo sin arrabsu ilma dhiiraati. Oromoodhaa sin arrabsuu jeetiniin kabajaadhaan akka nama tokko si dubbachuu jira jechuudha. An ammoo dandeettii dhabeetii miti. Sammuu itti dhabeetii miti. Humnallee dhabeetii miti. Ginneen dhalee amma daddarbaas hin danda'u. Inshaallah waa hundaa'u yoon hin jiraadhe ittiin dhakkabajeeti malee ani ilmina wanni ammoo ibsaan si godhe hin jiru mana kee hin zarabne ibsaan garagalee jaartii teessi jalaan fuune wanni inni si godhe wanti inni si godhe waan qalbii nama cabsaa sirratti yaadni ammoo gin gartee miti waan muraawaa qalbii nama cabsu gizee namarra daleeyde kana innaa nama ajaa'ibsiiftaatu jechuudha. Tanarraa gad dhaabbachuu eega didde khalaas naafeti wal faamna. Fileesh firoo tumtanii jettee gaafattelleedha. Firoo ammoo hin tumne. Hin tumne ginganaan taaf isallee. Firoo niin taaf. Tamaam atilleen siif hin ta'a. Meeshaa ati qabatte kana ani ammoo gartee miti nama akka dhalaadha. Namaarraan tana dhiirallee dhiira si caaltu jechuudha. Warra biyyaallee si bitee sirraa dalaguu danda'u. Gin ati saba kiyyaa si bituu hin barbaanne. Moo takka maallaqa kan iteen nama bittaa mucaa gartee himsifnee jira mucaa dooraala 200n ilmi namaa lubbuu nama hin baasu innaa saniinis milkaa'uu dhabdee dheengaddaas manatti seentee waan takka nan goone maal na godhuu danda'anii waan maal qabaatanii maaliin waan godhuu danda'anii jetteeti jechuudha. Ammoo ilmi namaa tokko anilleen sirraa dalaguu ni danda'a, gin hin feene akkasitti harka karaa garaa yalaatiin. Ani immoo akka faayizaadhaatti sirraa hin dalaga, hin barbaanne sirraa dalaguu, si miidhuu hin feene, gin miidhamtuun ta'uu fedha malee miituu ta'uu hin fedhu. Saniifin firraa miidhamtu waan ta'a jee caljee. Ammoo eega hongaana baatee takkara lama, lamara sadii, hanga nama takkaas namni akkam yoo xiqqaatte sadi sii obsuu hin danda'u. Ilmi namaa lama namaa obsa malee sadaffaa irratti abbaan fedhee taanaan siif gabbaa humna qabuun. Takkanaati eega taahuu didde naaf ati wal faamnaa siin jaa. Tamaam, akka ibsaa goote san caalaa anaatu si godhuu ta'a. Ati baalageedha. Ati sareedha, namaa miti. Tamaam, siin jechuun illee feene jecha kana ati nama kabajju, nama kabajaafillee nama ta'u miti. Tamaam, taama dura hangaan si kabajee ammoo dhiifama, wallaahi akka mataa kiyyaatti dhiifama ifiifin if gaafadha. Ammoo ati saree. Amma yoo lubbuu tee hafee ta'e maallaqa hawwali. Harka kanneen jiraan jeera. Afaan akka jirtu ni garta. An dhiifa namaallee hin qabu. Lubbuu tiyyarraayis wanti hin qabu. Amma garuu immoo ati isinillee lobaaftanii miti. Dhibbata Namaa tokko Oromoodha, rabbi sodaadhu jee eega si kadhatetti akkamitti tanuma rabbiitiif bee malee silaa akka keetis dura illee boo'u hin taane jechuu barbaadeeti. Ati immoo baalageedha, ani siifin gabbaa amma tana hin ciisu inshaallah. Ani yoo waan takka si godhe boodaan ol deebi'ee ciisa malee eega gartee miti. Ilmi namaa tokko abbaan mana fi utubaa manaati. Tamaam, utubaa manaa namni magaaza sir jala kaaye manni kun ni jiga, bikki jala ciifti sanuu ni jirti hin jirtu. Saniifuu obboleessa kiyya, eegana irraa taa'u diddee, eegana dhiisuu diddee jechuudha. Abbaan mana fi jechuun bu'uura jireenya fiiti. Tamaam, saniifuu kabajamii kabajaa eega diddeetti ani gartee nama sirraa dalaguu danda'u firoo ati iyyaalaa durriyyeedha jettee fidde akkiniin godhee isaa gartee jirta isaa walalaa akkaan sii godhe garte. Tamaam, waqasaman billaa ani akka gartee miti agartu jeetiin viidiyoo sanillee mare malee maruullee hin barbaanne jechuudhaan. Wanni inni mareef akkaataa gartee miti viidiyoo san yoo argitan, yoo agaree gartee ilmi namaa tanaanillee taatu wanni nan kophee sin godhatin yoon sirra deemuu baadde immoo guyyaadhaan guyyaa fata. Arraan tana takkara lama, lamar sadii siif obseetiin jira hanga namaa takka. Du ibsaan mana si jala hin jiisine, akkumaan jee ijoollee tee si jalatti hin miine, waan kee qabeenya kee hin zarabne, gin ammoo dhalaa leelloo moo jinnii baantu isaatitu na jalaa baasee jettee yoo dhugaan jaalala dhugaa akkasii qabaattu taate isiilleen gartee jecha namaatiif hin deemtu jechuudha. Maaliif waada haadha ilmooti jechuudha. Haadha ilmoo sanitti hanga waaddeef jecha ilmi namaa tokko ifa harkaa sani jechuudha. Haqa faayoo si jalaa baase malee ibsaadhaan tanarratti illee silaa beekte nama hin qaqqabattu. Ani gartee akka amma nama tokkootti silaa siin kottu siin fuusisaa illee kottu fuudhii tanaaf jettee nama hunda hin gaggalaafatanii jechuun ni danda'a. Ammoo eegaa dubbiin dubbii taatee akka tokkotti illee duraa boodamne ani faayuma sanii wajjinuu gartee miti bikka ati jirtutti an nama magaalaa tana keessallee beeku faayoo wajjin illee faayoo gargaaruu hin danda'an. Tanarratti illee faayoo ni gargaara. Maal irratti faayoo gargaara? Ati abbaa mana isiidhaati. Ammallee siin gorsa. Isiin ammoo haadha ilmaan keetiiti. Sanirraan deemtee dirqamaan nama fuutaati akkas hin jenne. Nama kaaniif kaan meeshaa qabattee meeshaa sodaachifteetiin nama fuuta dhalaatamtu akkasii si heerumameeti. Nama tasgabbii qabu gartee miti nama miskiina ta'e ilmi namaa nama fuudha malee baalagee ta'e namni nama hin fuudhu. Dhalaatamtu si heerumaa. Isiin ammoo gad darbaa kiyyarraa hin haftuu keetu taate dhiira warra biyyaatiin sitti fida. Tamaam, warra ati suu didduuf. Tamaam, saniin si fidaa jechuudha. Ani silaan faayoo ta'ee niin dhale malee silaan gartee deemuu danda'ee gabba'uu danda'e. Ani gartee bakka bikkatti jirtu godatti jirtu illee quba sillaattee si baasuu dandeessu. Tamaam, bikka tana biyya tana namallee wanni hin jettu litmaa hidhattee namarraa akka feetellee godhuu dandeessa. Fadhu litmaa hidhadhee baaltoo jijjiirradheetiin eessan na beektaa miti sirraa dalaguu danda'a. Gin akkasiis hin barbaanne isiin tun leecalloo sirraa qabaatte illee hin beeku, haadha ilmaan keetiiti, hamtuu teessisa yoo hin barbaanne jeetiin malee amma duraa hoo caljee malee aan hanga handaara facaaftee dhalaa jala ceetu silaa usuuf hin kaane. Ammoo ibsaarraa taa'uu diddee takkarra lama, lamarra sadi taa'uu diddee akka nama tokkottis sitti dubbadde hafuu diddee jalaa. Waan inni si godhe natti himi, yoo waa si jalaa fuudhe waan kana na jalaa fuudhee naan jimee naaf himi, siifin kafala waan sanii. Waan kana na godhee ji ammoo gin muslaa yaade malee hammeenya inni si jaate takka na garreen. Tamaam, tanarratti ajjechaa lubbuu namaa barbaaduu lubbuun tun darzana hin taane. Obboleessa kiyya gad dhaabbadhuun siin jaa, nuti dubbiin feenu ilmaan guddifanna. Mushaakila ati yeroo itti qabdu kana nuti yeroo itti hin qabnu. Tamaam, ati yoo harki sii kennu harki ga'uu hin danda'u. Maali baalagummaan hangana geesse kun? Ati nu dhiisu jennaan nu dhiisuu diddeemi. Dhageeffadhu, ati firoo footaami, firoo san hayyee qabee yooni si bira fidee harka isaa harkaa fi mataa isaatii fi miila isaa walitti hidhee si dura kaayoo. Ati akka mataa keetiif yoon sirraa hin dalayne, yoo miila kee sirraa hin murre, yoon harka ati namaa nan afaan jettuun kana yoon sirraa daakuu baadde, an namaa miti. Tamaam, yoo inni nan sirraa dalaguu baadde, yoo ati naas duuduu baatte, yoo ati salaamtaa ajaa'ibaa kana naa gootaa'u duraanuu himte Oromoon. Ganda gootee buleen keessa dabrii. Ganda goote shawaa keen keessa dabrii jette. Ibsaa Amiineedha, wanni ta'e takka hin jirtu addunyaa tanarraa. Miskiinummaa isaatii fi gara laafina isaatu waa hundaa'u isa godhe haa ta'u. Ammoo ati na agarta, ana ta dhalaa tanaatitu akkaan asi godhuu ta'a. Qasaman billi asitti arra jetteeti ni gartee miti, bikkati an leenceetti kana yoo nan jeedaloo si deebisuu baadhe, an namaa miti qabiina. Raajuu dhageeffadhu bar siin baadha, viidiyoon tiyyatu yoo si bira kageessu taateehu, viidiyoon tiyyatunis ragaadha. Haadhaan an sa kadhadhu kana ragaadhaaf naa teessi. Wanni niin mareef waan biraati miti, ragaaf naa teessi. Tamaam, bikka ati an leenca, an leenca jettee akkanatti gafarsa mataa keetii ol qabdee taa'aa jirtu kana yoo an jeedaloo si deebisuu baadhe, ani haraamittiin dhaladhe, halaalii miti. Tarra ati tarra jetteef jala harkuu dadhabde kana, wallaahi yoo an biyyee si nyaachisuu baadhe, an namaa miti. Ati harkaanis sirraa hin dalaguu deema. Qasa makiinaan tun taargaa malee ni deemti. Akkasittiin taargaa sii godhuu ta'a. Bada baalagee dura suuraa tee tana garteem, suuraa tee tanaas gadiin lakkisa. Magaalaa wantiin guutuun agartu karaa irratti isiniin da'a. Yoo nan si qabuu baadhe, waan boru ganama ta'e qismiin si barbaada ganaa. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, isinilleen dhiifama narraa ta'a. An jechallee namaan jechuu hin fadhu. Nama arrabsuullee hin fadhu. Dhiira arrabsuullee hin fadhu. Amma wanni dirqamsiisee na fide gochaa fi jecha isaatitu waan hamtuullee naa afaanii baase. Ilmi namaa tokko numaan miidhamee narra laalinaadha. Miidhaadha ni beektanii, waan deddeebi'erraa ilmi namaa hundinuu ni hadhaawa. Bas tanarraa isin dhiifama narraa ta'an isiniin jaa. Tana milkiiniin deebi'a. Ani raayyuu fi firoo addunyaa tanarraa yoon isaan galchuu baadde, mootummaan sa'a 24 miti, guyyaa yoo naa kenname, nama akkanaa kanaan dafee fixa jechuudha. Akkanaati kun ni agartanii, ka biyya biyyattillee dhalattillee taphachi jiru akkanaati. Jaartii azoo manaa qabu magaalaa taanillee deemee ka fuudhu akkanaati. Kana saree addunyaa tanarraa galchuu kasaaraa ittiin qabu kun Oromoo hin hir'isu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftaa fi kabajamtoota kiyya, dhiifama narraa taa'aadha. Aareetumaan kana cufaa dubbadhee, hangaan insha Allah milkiin hin deebi'a. Hangaan milkiin deebi'u isinillee du'aa naaf godhaadha. Komentii naa barreessaa.